qorannu. Kan kan canga'u jiraanis. Oh my goodness. Ay, jedheen suufaayee dhufe faa seeraan na fakkaata na agarre. Sa'aatii dhufee wal agarree isaa wal dadaknaan. Yaa, dhuga dubbachuu fi obboleeyyanillee taatanillee ta'uu baatanillee garuu wal fakkaatu, serious. Ay, wal qoratuuf namni wal qoranna duubarra. Wal qoradha, wal qoradha duub. Abbootii keessan gaafadha yookaan abbaa gaafadha. Sanii fi sanii sanii fi bakka Gaafi ijoollee eessa miliqxeeni? Fuula fuula wal fakkaanna. Dheerinno Gara ejjera. biraatti illee tokkuma wal martu, gara biraatti illee garuma tokko jiru. Waa hedduu wal fakkaan nama see dhugaatti saabeeki. Waa hedduu wal nu fakkeesse. Yaa. Wal fakkaatu. Garuu inuma xaarra xaarra. Yaa, enough. Xaarra. Abbootii keessa lamaan keessa tokkottummaa deemee jira. Eh? Isa abbootii keessa lamaan keessa tokkottummaa deemee jira. No, fatheriin kee sheeka. Fatheriin kee sheeka? Fatheriin kishee keessa. Bakka kiyya turee jedhu, subhaanallah. Yaa mormatti. Ay, dhugumaanuu fatheriin kiyya heeroo sanyii wannoo diba. Dambal heeroo. Wallahi. Wallah lazim. Dambalii fatheriin kee? Eh. Dambalii kana saaba zayitii baaka malee saabi. Ha? Dambalii kana zayitii baaka. Maaliif baay'ataa? Fira baay'ee si qaba dambalii tanaadha. Ati moo? Yaa. Yaa, kanas kennallee bara hojii jechuudha. Ollumayyuu. Wal wal qorannamee duuba na. Ay, dhugaanuu wal garatuu qabna, xiqqoo gara ilaalni illee naa baay'ee jira olii gara dambalii tana. Yaa. Yaa. Wal qoratu qaba malee. Wal qoradha, wal qoradha dhuga. Eegi olla tokko olla tokko mattanii rakkoo jira. Yaa yaa. Wali kaloo inni amma deemne. Rakkoo rakkoo jira. Kan wal jiru aniif dambala kan wal bira. Walum bira. Wayita amma abbaan tokko faana bakka yookaan yookaan kan yookaan kan isa bakka yoo katamaa fa'aa akkana deemu hojii fa deemu achi bahe. Akkana bahe fa'aa hin beekamu gaafadha. Yaa. Nagaa haaree, isin maal jirtan? Nagaa, alhamdulillah. Mucaa sirbu kana lallaaluu jira malee. Yaa. Shafiraan. Balaa jira. Maal inni gosti ta'e? Ana moo gosti yaa garaadha. Garadoo? Garaadha. Teewoo. Shafila. Affina. Okay. Warra sadii kan qabdu sana. Gosti kun kajawa. Warra sadii kan qabdu, warra sadii kan qabdu. Itu kenapa? Garaadho nama inni, guys. Kajawa. Garaadho. Tokko malee saayoo kajawa garaadho. Garaadho biyya biyyaati. No, guys, garaadho biyya ani ani kajawa Ali kajawa jedhama. Yeroo gosti kajawa garaadho. Kaapteerraa bakka kanatti. Maal godhaa sirreessa? Garaadho. Sirbitti qabne ta'ummaa ishi. Yaa Itti garaadho. qabu itti osoo itti qabu jiru dhuftati. Tapha taphataa artani? Taphataa hin jiru malee ani isuma sirbaa ruufi yaa sirbu minaa minnaan jiran ayyana sirbu minaan jedhan. Sirbi jedheeni. Daansii maal kan? Lukkuu sana. Yaa abbaa sharka kaateerta. Qab jedheera saabi. Eh? Gisee mara. Wallahi. Yaa, no, normal. Nama tokko waama. Harkisa. Armi dhufanii Muktaar Muktaar naa jedhanisi Muktaar horii jira naa jedhan. Muktaar jedhanitti kootti dhaabata. Baay'ee baay'ee naan jedhan live. Saaba kaan godhe. Garadoo balbala shaffilaati. Era. Maayini balbala hin beeku wallaahi akkasii. Kooti ibsa cafarri waan absi. Dhaabboon shakkireera suufaan maal nuti cafaraa. Fila kana waa'ee isaa. Maashaallah baay'ee. Fakkaata malee maal suufaan ta'ee si cafaraa. Ela tokko siin xalafin siin butin bodyguard malee hin socho'in. Lammeessa kana bareessee sabni sirbi tokkotti qabda Allah. Agartee uy tasallafanii dhufan. Balbala shakkilaati. Bakka mucaan achirraa waliin dhufne saniin ta'uu dhabu. Saahibii wayii tokko. Akaakuun biyya shiftaa ture joome. Wallahi. Abdaa Hussein jechaa beektaa? Abdaa Hussein. Hamza gosti na kajawa gani na garaado. Abdaa Hussein. Naa inni isa gaafataara Abdaa Hussein. Abdaa Hussein akaakuu kiyya bannaa. Naa jechuun daa'imatti shiftaa ture dura goota shakkilaati. Waan beeku shakkila gosaa miti. Bakka Shifta ture hin jedhin mama qaba jechi. Ila ibsa mama qaba jechi. Ila ibsa. Shifta ture hin jedhan. Shifta nama qaballeetu. Ayyee. Shifta jechaan bare wambadeen. Karra dura joome. Qabsaa ture jedhi, qabsaa ture. Qabsaa ture dhiifama. Abdaa Hussein jechuun sadi ragaa kate ati shaffila heeroo heeroo Abdaa Hussein maali fara torba utaalee maali sheekolee maali jedhanii geeraran duraan, wallaahi billaa akkoonti akkasitti natti himaa turte. Akkas keessan beeku garuu anu guyyaa takka dhaqee shoomna oolte jedhi lama gurbaa jarana waraabdanii bakka sanii waan inni sina wallaahi lazim taasisu taane goota goota ture goota shaffila dhayitee dambaliin dhayitee isa jennaan namni, I think, ijoollee shaffilaan beekti, dambaliin beekti. Anuu kun gadi qabna. Dhugaa wallaahi goota nafxanyaa jilbiinfachiisee akaawwan kiyya warra billaahi ta'u seenaa isaa seeraan beeka. Ammayyuu hin jira bakka inni itti lolaa ture duraan yeroo yoo dhayitte. Goobba tarafaa dhiisiree hin gabbaranii jedhaniyyuu. Na asii nazzala jira, reef tanatti dawwallan na jalaa kaasuu didee amma reefu itti ol seenu argee jira bara. Ilaannii beeyta? Aan beeyne ree bannaati fu'ee kiyya. Ilaannii aan beeyne, ilaannii agaarfaa fi alii jedhu jirta. Dhagee akka adadaa achii qaba. Dambalii miti. Fakkeenyaa. Naan galle waan itti biroo. Asti. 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 Atamma saniyyuu miti, waa sitti himuuf ture iyyuu beektaan. Himi gaash, waan iccitiidha. Icciti. Wallaahi live irra hin jirtu. Mute godhee. Ayyee. Waan siin jedhu. Abboo warra biyyaa na cinqaara beektaa. Ayyee. Innaa natti fuudhuuf giddiin natti kadhataa jira. Ayyee. Maakitti himuu sodaadhe, maal jedhee itti himu? I love you jettaan kaa, Ingilizanyaan hin jiru, Faransaay. Waan kana akkam jedhee itti himaa jedheeti jira. Ati califteetuma gisee bilbilteef "I love you makiyyee" jettaan. Hayyee. Yoo isiin "I love you too ibsaayyee" siin jette, haga yoomiti akkanatti live irratti irriba wadhoogginaa? Kunoo biyyaan jiru kunillee biyya faranjiiti. So guyyaa dalagaa oolee halkan jaalaluma ta'eetiif asirra taa'aa bulaa cinqameera, erga gaafsi jaaladheeti irribni na qabaa hin jiru. Bakka warratti ergachuu barbaada. Namoonni tokko tokko fuudha social media minaamin jedhanii anaaf siin haarawan baane wal jaalachuun manguddoo gara warra keessanii ergachuu barbaada jetta. Abboo laa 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 akkas hin jenne anilleen intaluma tee jaaladha beektaa jaalal dhugaa dhugaa siin jedha jiruu tiyya guutuu si waliin jiraachuu barbaada. Ati intala tiyya jaalattee warri An keessan amma ilaal. an akkuma waliin mare simaan mari'adhe malee jechuun koo obboleessa keessa siin mari'adhe malee an lakki lakki intala teetuma jaaladha jaalalli isii bira jira garaan yoomiyyuu. Ani akka doktorii tokkotti akka abbaa makii tokkotti gara hundaa kun on argite akka ilma biyya keetii tokkotti isin lamaan waliin jaaladheera. Inda andi gillasaa. Just akka hiriyyaa keessan ka miidiyaa kanatti waltama taatanii tokkotti isin lamaan waliin jaaladheera. Isin lamaan illee akkatti ija keessan wallaalu jaalalli keetiif ka makii akka ka jaalfadilootiif ka dhafaadhee tokko dheedhiin fakkaatu beekita. Amma isin waan bilchaatan natti fakkaata. Keenya bilchaatee jira waan sanii shakkii hin godhin. Bilchaateera amma rakkoon bilchaatuma kana lafaan ga'anii nyaatutu hafe waan kana mootu I hope osoo dhibema tokko tokko yeroo dhaquuf kaatan kana wal amansiisanii warra wal barsiisanii natti tola. Yaada bareeda wallaahi laazim bakka atiin bakka taate akkas godha. Ayyee itti himin immoo bakki taasifni akkana jedhattee nutti haati. Laa maraafuu abshir Gaanti zamana kana Gandi. jaartii qofatti argatu ittiin qabatu jedhanii. So